Biyya Boormaa jedhamtu yoo dhageessanii, Budahaa jedhama amantiin isaanii. Budaadha malee budaa maaliitinni? Musliimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii. Gamtaan itti duule uummanni boraanni, Musliimoota bakkee tokkotti guuranii, gocha suukanneessaadhaani fixanii kumaatamaani. Jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhiiraa fi dubartii, manguddoo fi ilmaanii, waraanni itti marsee guban ibiddaani. Hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaani. Dubartii mujrimtitti dhamooti insaani. Gocha sii gammadee badhaase addunyaani. Musliimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni. Jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabu, ummata islaamaatiif mirgi bakka hin qabu. Diiniin kun dhabamu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu, eessatti uummanni islaamaa nagaan qabu. Dhagaa hangan quba qabu tuqeen bira dabraafanii, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti saban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaatti amannaan, dhugaan sahiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa musliimoota ta'uusaa hubannaa. Shirrii uummata garbii ta'uu yoom daganna? Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan, biyyoonni islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uu mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baas yaa Maulaanaa, dhiisa kennuufne sana.